Sanabooda maal haasoftu tarree? Waayyuu sanabooda waan haasofne tokko hin qabnu. Lafan taa'uutillee raafattee hojii jettidha. Intalli mala aadaa fakkaattu yaa guddinaa. Haaluma bakki jaamtee sana taateessi. Gaariidha. Badhaadhaa. Ateenyu akkasiif ta'uun beektu. Matuma keeyyuu waan toshitee beektu natti hin fakkaatu. Isheen garuu eenyuun akka jaallattu eenyuun akka jibbitu beekti. Kanaaf walii ta'uu dhabdanii hubadhu. Jireenya gaarii tattaafatta miti ati. Nageenya barbaadda miti. Akkuma si ilaaluttu mataa kee waan baay'ee yaadu natti fakkaata. Maara yaa guddinaa? Garuu akkatti jiraatan jiraachise siif galaa? Naan galle. Yoo qulqullummaa barbaadanii duraan dursanii dhannoo ofii dhiqatu. Taansanii wayaa ofii miiccatu. Achii siree ofii qulqulleeffatu. Geergoof tafkii irraa haxaa'u irraa balleessu. Geergoof tafkiini nama nyaatu, nama ofisu, nama tuutu. Geergoof tafkii wajjin rafuun hin danda'amuun siin jedha sii galaa? Fakkeenyi kee kunis naan galle yaa guddinaa. Kunillee qoosaadha. Itti yaadii hojjedhu, itti yaadii filadhu, akka jireenya isaa abbaa isaatti beekaati. Arguu qofatu hin ta'in hubatan ilaaluutu caalaa. Jireenyi laayyoo mitiin siin jedha. Maaluma maal taatan? Maal inni ijoollee? Maal taate boosii eegi? Ate boosii ijoollee noora. Boyne eenyu si arrabsu? Maal siin jedhan? Ijoollee mana barumsaa ta'a. Boyin. Maal inni maal si arrabsu? Ni hundi si arrabsu kun. biyyiree keenya tureyoo humnaan nurraa fudhatanii abbaatti ta'an malee biyya keenya irraa isatti baqannaree booyini yoo kan warra isaanii kana dhuga nurraa itti
kadhaadhaan kaatteeti kadhaadhaanis ni ta'u booyinatti booyin kadhaadhaanis ni ta'u. Ugayo babari sawada ndora aram sali mitisiider neetiin mos. Ati maaliif booyne? An maala tajjeendaa ta'e wallan hojii jalatti sirtaan hin boora xaara malee. Sobu neetiin sobuun booyin hin sobu taanin sobuun booyin gaallaan itti Oromoodha gaallaan maqaa abbootiin isaanii waggaa 100 nutti baafatanidha gaallaan waggaa 100 duratti nuti aadaaf seenaa boonsaa hedduu qabna turre seera nama miine seerattiin bulmaataa seera hawaasni Oromoo ofii isaattiin of bulchuuf sirna abbaa gadaatiin akka gaariitti wajjin bubbulaa turre dimokiraasii mammachuun turree dhufe sana nuti waggaa 100 duratti muka odaa jala teenye akka gaariitti diriirsaa turre sana booda garuu mootii Habashaa Minilik kan jedhamutti Goobanaa Daachii kan jedhamu nama keenya tokko mootummaan sii kenna jedhee of jala fudhatee ka'eeti biyya keenya biyya Oromoo kana cabsiyaa seene. Ergasiiti tuffatamuun, ergasiiti saamamuun, ergasiiti dhiitamuun kan hiree Oromoo kan ta'e ergasii dhiitamne, ergasii dhiibamne. Harkoota gabrummaa koloneeffate nafxanyaa jalatti kan qubnes ergasiiti. Seenaan keenya inni gaanfa Afrikaa keessatti humnaan gahaa qabullee seenaa gabrummaatti kan inni jijjiirame erga sanaati. Hamma maqaan hin qabnellee nuu kennanii bishaan keessaa ba'an jechuu qabanii. Ijoolleen isin arrabsan sun ijoollee alagaati. Abbootii isaanii irraa dhaga'aniitiin hin sodaatinaa. Gaallaa miti nuti Oromoodha. Oromummaa keessanitti boonaa malee mataa gadi hin qabatiinaa. Oromoon aadaa fi seenaa boonsaa hedduu qabna jedha. Hin sodaatinaa mataa gadi hin qabatiinaa. Jaalii gaariidha. Biyya keenya bilisoomsuuf, aadaa keenya deebisuuf, afaan keenyaan dubbachuuf qabsoo walirraa hin cinnetu godhamaa jira. Qabsoo kana keessatti firootiin keenya baay'een dhama'aniiru. Baay'een isaanii manidhaa keessatti torturaniiru, gubataniiru, waxalamaniiru. Hedduun isaanii dhumaniiru. Summii dhuganiiru, summii. Baay'een du'anii hafaniiru. Amma saanaan qabsoon keenya hin dhaabne. Amma Oromiyaa kottee alagaa jalaa baatee kan Oromootaa taatutti qabsoon keenya masitti babufa. Boleessa koo qeerramsoon hin beektanii wasiila keessan sagaaf tokkollee halkanii mana kana dhufee deebi'e kan rifeensi mataa isaa dheeratee jiru sana. Inni gaa bittaan abshaalummaa ittaan argaa taa'ee jennaan kan inni bosona seene gaafas kan dhufe bosonaa ba'ee. Bilisummaa keenyaaf lolaa jira. Hiriyoota isaa firoota isaa baay'ee wajjin waliin ta'ee walabummaa keenyaaf falmaa jira. Yoo qeerramsoo qabsoo kana bakkeen hin ga'iin kufeef qabsoo itti fufa hiriyoota keessan wajjin walii taatanii qabsootti fuftu. Amma
biiftuun bilisummaa ibsutti qabsoon ittuma buba. Gabrummaan hin hafu. Dukkanni dukkanaan hin hafu. Gaaf tokko ittiin oolu gaaf tokko ittiin oolu. Dukkana duubaan itti natti mul'ata. Dukkana duubaan itti natti mul'ata. Amma ifa sanaatti wallaansoo ni qabna. Wallaansoo. Guddina. Mee anaan na of galchaame haasaan kee fi boo'ichi ijoollee kanaa inaan garaan na obsisuu dide. Jira miidhan deemaa. Jabaatu intala jedhe. Ani yoo guddoo amma mana guddoo siidha koo qeerransa faana weellu. Ani sama Oromiyaa bilisoomtutti qeerransa faana bu'ee qabsa. Guddadhaa kanaaf ga'a. Guddadhaa kanaaf ga'a. Garuu waan tokkoon irraanfatina. Atin bareeddanu fakkaata atimmoo hin fokkiftadhanii akka lagaan gargar isin hin baafne alagaan abshaalaa kanan irraanfatina. Gaafa rakkinaa gaarii alagaarraa hamaa fira ofii hamaa lammii ofii wayyaa kanan irraanfatina. Isin kan waliiti malee kan alagaa miti. Alagaadha. Kanan irraanfatina gargar hin bayna.